Sagalee Ameerikaati. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa wixataa qabee hanga jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:30 jalqabee hanga sa'a 3tti meetir baandii 22, 25 fi 31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Kanneen fagoof dhiyoo sagantaa keenya hordoftan dhaggeeffatoonni keenyatti hamooltan guyyaan har'aa muddee 23 bara 2020 keessummeessituun keessan har'aa Antuu Jibee Horaati. Itiyoophiyaan saatalaayitii lammaffaa ET Smart RSS jedhamu gara hawaatti ergitee jirti. Oduu keessatti gabaasa qabna. UNHCR baqattoota Itiyoophiyaa kanneen walitti bu'iinsa Tigraay jalaa dheessaniif gargaarsa hatattamaa gaafate. Gaazexeessaa aartistiif qorataan afaan Oromoo ta'uun guddina afaanichaa keessatti gumaacha guddaa taasisaa akka ture Ibraayim Hajii Alii du'aan boqotee jira. Lamaanuu gabaasaalee oduu boodaati. Gareen lammiiwwan Itiyoophiyaa ala jiraatanii Global Alliance jedhamu piroojeektii namoota godinaalee Gujiif Geediyoo keessa jiraatan fayyadamaa taasisu xumuruunsaa gabaasamee jira. Gara boodaa dhiyaata. Gulaalaan imaammata Yuunaayitid Isteetsi calaqqisus abbaa dabareeti. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya dhaggeeffatoota keenya. Piroodiwusariin Tamsaasa Har'aa Nigusuu Taammiree, Tamsaasa Intarneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu immoo Tigisti Gammeetii oduu addunyaaf gara sooraattan isin dabarsa. Babaroota argalchuun isa nagaan soora alakeeti. Qorri lafa jedhutti naannoo Binishaangul Gumuz godina Matakkala aanaa Buleen gandi Kuujii keessatti akka warri lafaa jedhutti warri qawwee namni 100 ol fixan. Bulchiinsi Binishaangul Gumuz illeen warra nagaa akkam fixanii jedhu. Asteer Misgaanot Baardaar erge jaalanne nutti. Bulchiisa naannoo Benishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa Bulan ganda Koojii keessatti namoota nagaarratti haleellaan kan baname kibxata kaleessaa halkan sa'a 10 irratti akka ta'e jiraataan maqaan isaanii akka hin ibsamne barbaadanii fi haleellaa kana jalaa fiiganii miliquu isaanii dubbatan VOAf beeksisaniiru. Haleellaa kana kan gaggeessan yuunifoormii humna addaa naannoo sanaa kanneen uffatan ta'uu namni kun dubbatanii jiran. Namni yaada kenne kabiraan Se'id jedhaman akka jedhanitti komaand poostiin naannoo harka keessaa qaba shakkii jedhu qabu. Torban kana dhalattoonni Gumuz komaand poostiin walitti qabamaa akka turanii fi jiraattonni gosa biroo walga'ii kanarratti akka hirmaatan eeyyamni hin kennamneefi jedhaniiru. Namoonni kun lameen lakkoofsi namoota ajjeefamanii 100 ga'aa kan jedhan yoo ta'u, bulchiisi naannoo Benishaangul Gumuziif itti gaafatamaan waajjira koominikeeshinii ka ta'an obbo Mallas Bayyana lakkoofsi namoota du'anii olaanaa ta'uu dubbatu. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmad kaleessa godina Matakkal seenuun uummata waliin marii gaggeessuun isaanii ni yaadatama. Halkan kibxata kaleessaa kanaan lakkoofsi namoota du'anii qulqullaa'ee ka dhiyaatu ta'uu dubbi himaan bulchiisa naannoo Benishaangul Gumuz beeksisaniiru jechuudhaan Asteer Misgaanaaw Baahirdaar irraa gabaastee jirti. Akka bulchiinsi naannoo Amaaraa jedhetti warri lola Tigraayii fi rakkoo naannoo Binishaangul keessa isa dhalatteen baqate 250,050 haga ammaatti qarqaarsi isaanii malee akka dansan arganne. Gamkaaniin ammoo bulchiinsi Finfinnee jara naannoo Amaaraa keessatti rakkinni akka akkaatii baqatee jedheetiin achitti baqatee qarqaarsi kenna. Fakkeenyaaf naannoo Amaaraa keessatti akka bulchiinsi jedhetti Guwaanguutti nama 38,000 baqateetiin keessa jira. Walumattuuyyuu bulchiinsi Finfinnee midhaan kuntaala 3,000 qarqaarsaan kenna. Akka Asteer Misgaanaa bulchiinsi naannoo Amaaraa maqeeffattee jettetti ganna 2 asitti namni Amaaraa eenyummaa isaatii jedheetiin miidhame naannoo Amaaraa baqachuu jira. Eertiraa keessatti kalee nam 25 irratti vaayirasii koronaa arganii nama ganni 50 tanaan lubbuu dhabe. Walumattuuyyuu Eertiraa keessatti hagammaata nama 832 akka kaleetti dhib kan irratti argan. Itoophiyaan kalee saatalaayitii lammeessoo ET Smart RSS jedhaniitiin maqaa baasan ol tokkofatte. Saatalaayitii tana qarqarsa Chaayinaatiin naannoo Heeyiniin lafa saatalaayitii hawaa tokko san keessa ol darbatan. Saatalaayitiin tun biyyi martee oduu guurtetti warra lafaatti ergiti. Saayidaamtoon nu erge. Itoophiyaan bara darbe ji'a muddee keessa saatalaayitii Itoophiyaa kan jalqabaa kan taate ETRSS waanii gara hawaatti erguun ishiin yaadatama. Bara darbe kan furguggifamte saatalaayitiin Itoophiyaa ETRSS waaniin kun ergama fudhattee deemteen dachee sonuudhaan odeeffannoowwan suuraadhaan deeggaraman galmeessuun gara wiirtuu odeeffannoo lafa jiruutti ergaa turteetti jedhan. Itti aanaan daayirektara olaanaa Inistituutii Saayinsii Hawaaf Teekinooloojii Dr. Yishiruun Alamaayyoo. ያው ከአምናዋ ሳተላይት ያው መረጃ ነው ስንቀበል የነበር ነው። Saatalaayitii ishee bara darbee irraa odeeffannoo fuudhaa turree jirra. Haaluma kanaan odeeffannoo arganne walitti qabnee arkaayivii irra keenyee jirra. Isa kaan ammoo qaamolee odeeffannoo barbaadan dhaabbilee adda addaatiif kennaa turree jirra. Dabalataanis dhaabbileen odeeffannoo barbaadan yeroo nu gaafatan gara saatalaayitii kanaatti ajajacha erguudhaan biyya keessaafis ta'e biyya alaatiif odeeffannoo walitti guurree kennaa turre. Saatalaayitiin ETRSS waaniin kun odeeffannoo ergaa jirtuunis odeeffannoo to'annoo jijjiirama haala qilleensaa qorannoof qo'annoo qonnaa waliin kan walqabate akkasumas tajaajila bu'uuraalee hawaasummaa waliin kan walqabatuu fi qabeenya uumamaa irratti kan xiyyeeffate ta'us Dr. Yisroon ibsaniiru. Saatalaayitiin Itoophiyaa isheen lammaffaa kaleessa hawaatti ergamte ET Smart RSS'n saatalaayitii ETRSS waanii waliin ergama walfakkaataa akka qabdu kan ibsan Dr. Yisroon saatalaayitiin kun kaleessa gara hawaatti ergamtee sirnaan qubachuu ishees mirkaneeffanneerra jedhan. በተልእኮ ረገድ ተመሳሳይ ነው። Ergamni isaanii tokkodha. Lachanuu riimoot seensingiidha. Garaagarummaan isaanii qulqullina suuraa isaan kaasanii ergan irratti. Kan bara kana ergamte ETSAT saatalaayitii kan bara darbee ETR SS1 irraa sadarkaan qulqullinaa suuraa kaasuu ishee fooyya'aadha. Itoophiyaan erga saatalaayitii ofiishee qabaatteen asitti odeeffannoo gama qorannoof qo'annoo qonnaan jiru jijjiirama haala qilleensaa waliin walqabatee kan jiru qabeenya uumamaa to'achuu fi dhimmoota kana waliin walqabatanii odeeffannoodhaaf baasiin sharafa alaatiin bahaa ture hafuu danda'eera jedhan Dr. Yishiroon Alamaayyoo. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Dhuma irratti gaazexeessaan artistii fi qorataan afaan Oromoo beekamaan Ibraahim Hajii Yaayyuu lubbuu dhabe. Ibraahim bara 2012 jalqabeetiin akkanum dhibameetiin wallaanachaa ba'e. Edi lubbuu dhabe har'a Finfinneetti awwaalan. Biyyeen sabladheennaafen oduun duubatti deebiin. Viiyoo afaan Oromoo caqasuu jirtan. Koongireesiin Ameerikaa namaaf biyyi isaallee humna jabeessaniitiin koronaa irraa dandamachiisuu fi doolara biliyoona 900 baasuuf kalee walii galan. Sun malee baajet gan haaraa haga fulbaan dhufu mootummaan hojiin hojjechuu danda'u doolara tiriliyoona 1 fi biliyoona 400 baasuuf irratti walii galan. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp horii lafa balleessuu jiranii jedheetiin mallatteessuu diduuf nam doorsisuu jira. Akka irra deebi'anii qoratan gaafate. Yoo irra deebi'anii qorachuu baatanitti erguu didanii itti gaafatama pireezidaantiin qabuun viitoo paawuriin mallatteessuu diduu fi milkeetama mul'achuu jira. Koongireesiin Ameerikaa akka dhaabbileen daldala koronaan kasaarse nama qaxaruu danda'an horiin qarqaaruuf humni jajjabeessuuf jedhanitti nama Ameerikaa miliyoon hedduu horii qarqaarsa kennuuf walii galan. Karoora horiin baasan kana fuula 5,000 irra baasan qorachaa turan. Pireezidaanti Tiraamp horii baasan kana keessa sagantaa gargaraa wayyeessanii deebi'anii qorachuu qabdan jedheen. Ameerikaan duriyyuu horii hedduu gannatti baafte. Waraana Masriitiif horii guddaa baafte. Muuziyeemii isiitiif horii guddaa. Dhaabbilee qonnaatii fi eegumsi bineensa baddaallee fi gannum gannaan horii hedduu baasan akkuma kana. Waan pireezidaanti Tiraamp mormuu jiru keessa tokko dhaabbilee daldala xixiqqaa horii guddaa kennuufi malanii jedha. Karoora kan keessatti akka koongireesiin jedhetti nama Ameerikaa miliyoona hedduu fi doolaara 600 kennan. Tiraamp ammoo nam tokko 2,000 yoo dhiirsaaf niitii taate ammoo 4,000 kennuuf malan jedha. Bitootessi dabre keessallee Ameerikaan nam miliyoona hedduuti nam tokko doolara 1,200 qooddeef koronaa irraa humni jabeeffachuu fedhaniitiin. Horii doolara biliyoon 900 ammaan tan koongireesiin irratti waliigalu kana duraani paartiin Demokiraati bajete kun silaa doolara tiriliyoon 3 ta'uu malee jecha turan. Dhaabbileen fayyaa qorsa koronaa haaraa hojjechuu jiran Faayizerii fi Baayontek ammallee akka Ameerikaan dhib kanarraa dandamachuu dandeettuu fi qorsi miliyoona 100 kennuuf irratti walii galan. Ameerikaan qorsi miliyoona 100 kan bitachuuf furfoo jirti. Qorsi kana ji 7 keessa qoodanii waliin ga'uuf hojiitti jiran. Akka kanaan mootummaan federaala Ameerikaa qorsi koronaa kana biliyoon 2 bitachuuf dhaabbilee tanaan walii gale. Akka itti gaafatamaan damee fayyaa Ameerikaa Alex Azar jedhetti akka kanaan Ameerikaan dhib kanarraa dandamachuuf abdii qabaatti. Ameerikaatti nama miliyoon 18 fi 200,000 caala irratti dhib kan argan. Dhibi kun nama 300,000 fi 23,000 caala galaafate. Haga guyyaa dheengaddaatti akka gabaasa Yuunivarsiitii Joons Hopkinsitti Ameerikaatti nama 600,000 caalaatti qorsi koronaa haaraa kan argate. Marroo marroon namaa kennan qara warra humni laafaa fudhata. Warra dhukkub kanatti akka malee dhiyaatfaatti fudhata. Achiin duuba gumii bal'oo kennan. Faransaay haga dhoorte dhoorte ammaan tan nam Biriiteenii dhufu biyyuufi seensifachuu jirti. Biriiteen keessatti koronaan sanyii haaraa argan jedhanitti Awurooppaaf biyyitii hedduun biyyi sunii walanqatte. Warri Faransaay ammaan tan ofii seensisuu jirti namni Biriiteen kunin sa'aatii 72 dabre keessatti qorataniitiin warra koronaa hin qabne qofa. Biriiteen Faransaay fi waldaan Awurooppaa akka kanaan walanqachuun nama hedduu jidduu rakkata jireenyi nama miidhamaa jedhaniitiin falachaa bahan. Bulchoota Biriitish dhiyoo tana sanyii koronaa haaraa argan kana waan isa dhaaba fayyaa addunyaatiin WHO'n wal mari'achuu jiran. Dhibi kun ka durii caala akka malee namatti dabruu danda'a. Keessumattuu ijoollee xixiqqoo dabra harka 71 caala namatti dabruu danda'a. Gamkaaniin ammoo akka saayintistooti Biriitish jedhanitti sanyii koronaa haaraa kana qara Biriiteen gama kaabaa keessatti argan. Tanaaf jedhanitti biyyittii haga 40 Biriiteeniin walanqatan. Haara'ee kun dhukkuba haaraa kanaaf qorsiin taamoon ta'uu irratti qorachuu jiran. Koronaan kun addunyaa keessattuu fuula hedduu babal'achaa deemuu jira. Fakkeenyaaf Peeruulleen biyya dhibi kun namisii 1 miliyoon caala irratti argan keessatti dabalamte. USAGM, US Agency for Global Media, Agency Media addunyaa Ameerikaa VOA jal jirtu. Akka bulchiinsi USGM jedhetti Stephen Yates pireezidaantii Raadiyoo Free Asia yookaan ammoo RFA ta'eetiin filatame. Victoria Coates ammoo itti gaafatamtuu damee Middle East Broadcasting Network jedhaniiti. Ejensiin kun VOA waliin dame akkana 4 qaba. Afaanuma afaaniin gamuum gamaan ardii cuuf keessatti oduu addunyaatti. Yees duri gargaaraa ittaanaa pireezidaantii Ameerikaa ka duri Dick Cheney'ti. Addunyaan abbootii irreetii fi warra meennaan nam bulchuu fedhu irratti waan isiin qabsooftuuf keessaa qawween guddoon humni gaazexeessummaatiin dhugaa jirtu namatti himuu jedhi Yees. Hojiin RFA dhuga dubbachuu tanuma hojjedhaa jedha. Itti guddaan USGM Michael Park kor bulchiinsa mootummaa Ameerikaa irratti yoo hedduu rakkoo ardii Eeshiyaa gidduu dubbata. Namni ammaan tan filan kunin afaan mandariinillee akka dansaa beeka. USA'n dhara jiddugala baatii gadi haadha keessumattuu iyyuu Chaayinaa irra gad dhuftu dhuga dubbattee dur dhaabachuu maltedha. Namni haaraa filan kadhibiin Koots nama mootummaa pireezidaanti Tiraamp gama nagaatiin qarqaaraa ture. Innaan duratti hojii sun irra buuteetiin damee qonnaa Ameerikaatti gorsa jiddugala bahaatii fi ka Afrikaa ittiin hojjechaa baate. Oduun ammaaf qabatan Mansoor Alaafeeti. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa ka darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Gaazexeessaa aartistiif qorataa afaan Oromoo ta'uun guddina afaanichaa keessatti gumaacha guddaa taasisaa akka ture Ibraayim Hajii Alii du'aan boqoteera. Ibraayim Hajii Alii hagayya bara 2012 eegalee dhukkubsachaa akka ture yoo ta'u, hamma eda lubbuun isaa dabartutti wal'aansa argachaa ture. Sirni awwaalcha isaa har'a magaalaa Finfinnee Kolfee iddoo awwaalcha musliimaatti bakka maatiin firoottaniif dinqisiifattoonni isaa argamanitti raawwateera. Tsahaay Daamxootu gabaase. Gaazexeessaa aartistiif qorataa afaanii kan ta'an Ibraayim Haji Alii bara jireenya isaaniitti sirboota afaan Oromoo qeenxee hedduu kan gumaachan yoo ta'u, meeshaalee muuziqaa gosa 4 akka taphachuu danda'antu dubbatama. Ibraayim Haji Alii sirba kan eegalan bakka itti dhalatanii guddatan magaalaa Dirree Dhawaatti yoo ta'u, bara 1967 baandii Afran Qalloo dhaloota lammaffaa jechuun kan beekamu baandii Aduu Birraa waayillan isaanii waliin hundeessanii jechuun raadiyoo sagalee Ameerikaatiif kan himan obbo Mahammed Qopheeti. Aartistii fi gaazexeessaa Ibraayim Haji Alii ijoollee Dirree Dhawaatii bara 1944 akka Itoophiyaatti dhalatee nama Dirree Dhawaan dirree aartiidhaa wiirtuu eenyummaa Oromoo itti calaqqifamu taatee bu'uura sabboonummaa Oromoo taatee akka guddattu baandii Afran Qallootiin warra hangafoota Dirree Dhawaan biyyaaf Oromiyaadhaafis horatte keessaa isa tokko. Ibraayim ijoollummaa isaatii jalqabee muuziqeessaa, meeshaa muuziqaa taphataa, ni wallisaa, muuziqaa ni qindeessaa. Kana maleedhaas Ibraayim ispoorteessaadhaa. Dirree Dhawaa keessatti kilaba Gottoonii keessatti lakkoofsa 11 uffate nama beekamaadha ture akka biyyaatti. Deebi'ee immoo gaazexeessaa ispoortiidhaatis ta'ee biyya kana keessatti odeeffannoo waa'ee ispoortii Itoophiyaa irratti nama hundaa ol ragaa qabu nama baay'ee hojjete. Ibraayim Haji Alii hanga gara ogummaa gaazexeessummaatti dhufanitti sirboota afaan Oromoo sadarkaa biyyattiitti beeksuudhaaf bakka adda addaatti socho'aa turanii kan jedhan hiriyaan isaanii obbo Maammer Qophee bara 1968 yeroo jalqaba gaazexaan afaan Oromoo gaazexaan bariisaa jalqabu namoota jalqabsiisan keessaa tokko akka ta'anis ibsaniiru. Gaafa dargiin dhufu immoo gara kanatti dhufee baandii Aduu Birraa jedhamu Alii Birraa faa wajjin Himee Yusuf faa wajjin hiriyoota isaatii wajjin Finfinnee keessatti baandii Oromoo isa Afran Qallootti aanee warra Dirree Dhawaa baandiilee jedhanitti aanee Finfinnee keessatti isa jalqabaa warra hundeessan keessaa tokko ture. Gaafa gaazexaan afaan Oromoodhaa bariisaan hundaa'u warra gaazexaa bariisaa seenaa keessatti akka Itoophiyaatti seenaa gaazexaa dhuunfaadhaa isa jalqabaa. Akka Oromootti immoo gaazexaa isa jalqabaa ta'e bariisaa warra hundeessan keessaa gaazexeessummaadhaan Hooggansaanis nama hojjechaadhaa ture. Deebii immoo sagantaa Faanaa Afaan Oromoo jedhamu reediyoo Faanaa irratti jalqabee dhaloonni qubee gaafa Afaan Oromoo qubeedhaan barachuu jalqabu madda odeeffannoodhaa ta'ee burqaa beekumsaa ta'ee Afaan Oromoodhaan waal teessuu keessatti nama hedduu hojjetee Afaan Oromoo irratti qorannoo adda addaa geggeessee jira. Yuunivarsiitii adda addaa irratti afaanii fi seenaa irratti waraqaa qorannoo dhiyeessee nama jiru umrii isaa guutaa dhalatee mata keenyaaf dhalatee mata keenyaaf hojjetee nama waan dantaa isaa waan mataa isaa osoo hin yaadin umrii guutuu ummata tajaajilaadhaa har'aan tana gara fuula rabbii deeme jechuudha. Har'a ummanni keenya ummanni Oromoo hangafa isaa ijoollee isaa guddaa isaa tokko dhabee jira. Ibraahim Hajii barreessaa walaloo fi jeedaloo akka ta'an namoonni hojii isaanii weellisanis ni dubbatu. Barreessaa Ziyaad Yunus waa'ee Ibraahim Hajii Alii akkas jechuudhaan ibsaniiru. Dhugatti Ibroon nama akkami hoogganaan jedhan akkamittiin isaan wallaala. Ibraahim jechuun humaanitiidha inni mataan isaa namummaa. Nama nama xiqqaan jenne guddaan jenne nama nama kabaju nama guddaadha nama artiiti nama fakkii hin qabne ammaas akka xiqqootti ilaalu inni nama artiiti. Afaan Oromoo kun bakka kana galu ani gama kiyyaan bara 50 caalaa hojii jirraan obboleessa kiyya hiriyaa kiyya dhugatti mataa isaatiif hin jiraanne nama isaatiif jiraate. Takkaan mana kiyya ijoollee kiyya nama hin jiraanne nama afaan kun akka guddate as gayu godhe nama halkanii guyyaa marraa fi ijoollee isaa cufa dhiisee numaaf gaha jechuun keenya nama keenyaaf saba keenyaaf halkanii guyyaa osoo barreessuu amrii rabbitti dhufte nama akkanaati inni nama artiiti karaa ispoortiitiin yoon jettee karaa ispoortiitiin nama ispoortiiti karaa barreessaatiin barreessaadha dhugatti tasaa ani dubbadhee fixuu hin dandayu inni bahara jecha bahara. Gaazexeessaa, artistii fi qorataa afaanii kan ta'an Ibraahim Haji Alii hanga lubbuun isaanii darbutti gaazexeessaa ispoortii ta'uudhaan tajaajilaa turan. Ibraahim Hajii afaan Oromoo qorannoof qo'annoon deeggaramee akka guddatuuf gama ogbarruutiinis akka dagaaguuf namoota carraaqii taasisaa turan keessaa adda durummaan kan maqaan isaanii dhaamu akka ta'etu dubbatama. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Jaarmiyaan baqattoota akka tokkummaa mootummootaaf gareeleen gargaarsaa 30 ta'an baqattoota naannoo Tigraay akkasumas biyyoota naannoo baqattoota kana simatan baatilee taanaan 6'aaf deeggaruuf kan oolu $156 miliyoona gaafateera jechuudhaan Liisaa Shilaayin Jiniivaarraa gabaasteetti. Hanga ammaa Itoophiyaa gama kaabaa Tigraay irraa kanneen baqatan gara biyya ollaa Sudaanitti dheessaniiru. Haa ta'u malee jaarmiyaan baqattoota akka tokkummaa mootummootaa akka jedhetti haalli kun jijjiiramuu mala. Jaarmichi akka jedhutti baqattoonni Itoophiyaa keessaa akka hin baane ittifaman jedhaman gara Jabuutiif Eertiraatti baqachuu malu. Gargaarsi kibxata kaleessaa jaarmolee hedduun gaafatame kun akeekisaa mootummoota sadiif kanneen biroo naannoo sana keessa jiranii fi kanneen dahata siyaasaa gaafataniif haala mijeessuu akkasumas kanneen qe'ee ofiirraa baqachuuf dirqamaniif gargaarsa lubbuu oolchuu dhiyeessuuf oola. Jaarmoliin gargaarsaa lakkoofsi lammiiwwan Itoophiyaa biyya ollaa keessaa dahata siyaasaa barbaadanii akkaan gabbuu hubachuu isaanii tuqaniiru. Dubbii himaan UNHCR Andree Maayesik akka jedhanitti lakkoofsi kun walumaa gala yeroo ammaa 52,000. Despite the number of new arrivals dropping more recently to some 500 a day. Yeroo dhiyoo as lakkoofsi namoota haaraa gamas dhaqanii guyyaatti gara 500tti gadi cabuyyuu jaarmoliin gargaarsaa kurna hedduu keessatti godaansa guddaa argamee hin beekne kan rakkoo namoomaa yeroo hatattamaa ganda baadiyyaa fagoo keessaatu isaan mudate jedhan. Maayiseek akka jedhanitti deeggarsi maallaqaa kun hojii akkaan barbaachisaa hedduu dabalatee hojii galmeessuu mooraalee daangaarra jiran diiguudhaan baqattoota gara gandeen haaraatti dabarsuuf oolaa jedhan. Currently, many refugees remain in overcrowded conditions without proper facilities and there continues to be a shortage of medicine and other supplies. Yeroo ammaa baqattoonni hedduun keellaaleen keessa qubatan ka sirnaa utuu hin jiraatin walitti tuucha'anii ka jiran yoo ta'u hanqinni dawaaf meeshaalee barbaachisanii ka birootu jira. hojii maatii barbaaduuf deebisanii wal agarsiisuu, barnootaaf bakka ijoolleef mijataa ta'e akkasumas sagantaaleen nyaata madaalamaa akkaan barbaachisaa ta'uusaa arginee jirra jedhan. Dubbii himaa akka ta'an Maayiseek akka jedhanitti baqattoonni 20,000 ta'an duruu naannoo daangaarraa fagaatanii mooraa Umraa Qubaatti akka darban taasifamuusaaf baqattootatti dabalaa simachuuf Sudaan keessatti hojiin mooraa haaraa jalqabamuusaa dubbataniiru. Kabiroo dursi kennamuufii qabu gargaarsa midhaan nyaataa, kunuunsa eegumsa fayyaa, qubsuma, dubartoota, ijoollee durbaa kanneen balaaf saaxilamoo ta'an, ijoollee maatiin waliin hin jirreef, kanneen qaamaa hir'uu ta'aniif maanguddootaafi. Sagantaan keenya wixataa jalqabee hanga jimaataatti raadiyoo Ahaaduu FM 94.3 irratti kallattiidhaan darbaa nu dhaggeeffachuu hin dagatina. Lammiilee godina Gujiif Geediyoo irraa buqqa'anii turan deebisanii ijaaruuf gargaarsa qarshii miliyoona 37 olii tumsa idil addunyaa mirga lammiilee Itoophiyaaf yookaan Global Alliance taasiseen abbootiin warraa 1,700 ol gargaaramuun himame. Gargaarsi kun manneen jireenyaa ijaaruuf jiruu isaanii tumsuu kan of keessatti hammate akka ta'es himamee jira. Muktaar Jamaaltu gabaase. Walitti bu'iinsa waggaa 2 dura gama naannoo uummattoota kibbaa godina Geediyoo aanaa Gadabii fi Oromiyaa godina Gujii aanaa Qarcaatii walitti bu'iinsa ture namoota buqqaan deebisaniitiin ijaaruudhaaf hojii hojjetamaa ture keessaa tumsi idila addunyaa mirga lammiilee Itoophiyaaf yookaan ammoo Global Alliance jedhamu dhaabbanni miti mootummaa biyya Ameerikaatitti argamu taasisaatiin ture keessaa isa tokko. Tumsa kanaan buqqaatota aanaa Gadabii fi aanaa Qarcaa gama lameeniyyuu jiran deebisanii ijaaruu, manneen gubate utubuu fi handhuuraa isaanii itti qadhaabuu wantoota hojjetamaatiin turan ta'uu dubbatu jiraattonni naannoo sanii. Ani maqaan kiyya magaalaa Yaatinii Jaarsoo jedhama. Kanaan dura naannoo 2010 irratti sabaa fi sabi Geedootiif sabi Gujii walitti bu'ee saba daangaa jedhani. Kanaan garri keenya gubattee lubbuun nama hedduu lebattee dhaqannee gargar dheeramnee turre. Mootummaan immoo doosantuu dhufe makalaakaan guyyuma guyyaan adoonuu waltiisuu araara abbootiin gadaa akkuma hangafaa yaada dabarsane abbootiin gadaa Gujiitiif abbootiin gadaa Geedi'oo galchaa iddoo jedhamu irratti araara taasichee gondooroo taasichee guyyuma guyyaan immoo gara iddoo jireenya keenya kaleessanti nu deebichee irdaataa nu baasaa bindilisii nu kennaa sindee nu kennaa akkasuma malli kunoo mana kama dhaggitan kana waldibjiiniin mana nu ijaartee uffana keenya nu kennitee jarkaana nu kennitee jibbaa nu kennitee haga adhaatti immoo nageenyi kalee booreessu. Nageenyi nagaa nagee qotachaa jirra iddoo keenya dee'ineerra ijaarranneerra. Iteen ishii boggaalaati. Manni kiyyaalli gubateera. Ijoollee ammoo namni nama torbaadha. Nama torba keessaa nama ji'a harkaa qaba tokkochi lafaa jira. Akkas. Amma achi booda amma nageenyi maal fakkaata? Amma akkam jirta? Nagee amma mul'ateera. Gizee duraa girgirrii nama jirtiyyuu amma dhaabbateera nagaa keessa jirra. Keessaahu manguddoonni hawaasa walitti siiqsanii madda rakkoo kanaa kan ta'e nageenya dhabuu irratti bal'inaan hojjetaatiin jiraachuullee manguddoonni naannichaa dubbatu. Maqaan kiyya Makuraa deema. Hayyicha Makuraa deema. Warra kana hangafaaf maadnaadhaa gadoof Gujii hangafaaf maadnaadhaa hangafi maadnaan walitti ka'uu hin danda'u wal jeessuu hin danda'u warra dhiigaa ta'uu hin danda'u. Nuti walitti bullee olleerra, walitti soddoomneerra, walitti ijaarranneerra, walitti qotanneerra akkam nu walitti lolla jennee kaaneet, wal qabannee kaaneet, araaramna jennee kaaneet, araaraanii wal qaqqabannee warra qabalee bulchituu qabalee waliin walitti taphatachaanee kaanee haasofneeti, mari'annee kaaneeti karaa araaraa san deebisnee kaaneeti araara keessa turre kaanee wal araarfannee kaanee hagammaa kana waliin bullee ooluu keessa jirra. Hojii kanaaf bajeta qarshii miiliyoona 37 olii lammiilee Itoophiyaa biyya garaagaraa keessatti argaman gama tumsa idila addunyaa mirga lammiilee Itoophiyaa yookaan ammoo Global Alliance irraa walitti qabameen dhaabbata miti mootummaa World Vision jedhamuun akka lammiilee kanneen bira dhaqqabu taasifamaatiniin turuu dubbatame. Wantoota tumsi kunniin of keessatti qabatellee bakka bu'aan dhaaba miti mootummaa World Vision obbo Biruk Laggasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif kana himanii jiru. Egaa aanaa Qarcaa keessatti buqqaatota abbaa warraa 855 jira. Gandoota 4 keessa jiranii waliigala ijaarsi manaa mana 855 uummata buqqee sana deebisanii ijaaruu fi manni ijaaramee jira. Sanyiin adda addaa kennameeraa fi sanyiin midhaanii, sanyiin kuduraa hoolaan bitameef jira. Hoolonni bitameef hoolota 2 argatan abbaa warraa 100 olmost gara abbaa warraa 400 hoolota 2 hoolaa akka aanaa Qarcaatti hoolaa 1250 godina Gidiyoo keessattis gandoota 2 irratti abbaa warraa 855 hojii wal fakkaatu hojjetameera jechuudha. Abbaa warraa 855 aanaa Gadab keessatti hojiin wal fakkaatu hojjetameera jechuudha. Hojiin hawaasa naannoo sanii ammallee irra deebi'aniitiin hundeessuu gara fuulduraatitti waan baay'ee barbaachisa miila lamaan hanga dhaabbatanitti gargaaruulleen dirqama ta'uu hojiilee garaagaraa hojjetaatiin jiraachuu World Vision dubbatee jira. Garuu gama dhaabbata tumsa idila addunyaa mirga lammiilee Itoophiyaa yookaan Global Allianceiin sagantaan kun goolabamuu ifoomsaniitiin hin jiru. Miseensi boordii dhaabbatichaa Profeesar Achaameellah Dabalaa akkas jedhu. ይህ ፕሮጀክት ሲጀመርም Pirojektiin kun kan eegalame gama doolaara 670,070 manneen 1,710 illee ijaaramaniitiin hin jiru. Dabalataanis hojiilee dabalataa kanneen akka qonnaa fi dhimmoota gama biraa irratti mallaqni lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan irraa walitti qabame hojiirra akka oolu taasifameetiin hin jira jedhan Profeesar Achaameella. Hawaasni Gujiitiif Geedi'oo kan wal keessa jiru kan walirraa fuudhe soddoota obbolaa ta'aniitiin jiraataa waggoota dheeraa turan kan jedhan bulchitoonni gama lameeniitu rakkooleen kana dura uumaman akka irra deebi'aniitiin hin dhalanne taasisuudhaaf hojii bal'aatu waliin hojjetamaatiin jiraa dubbatan bulchitoonni aanaa Qarcaa godina Gujiitii fi aanaa Gadab godina Geediyoo. Maqaan kiyyaa Taaddasee Waataa jedhama. Itti aanaa bulchaa aanaa Qarcaa. Yeroo ammaa kana jireenya isaatti deebi'ee namni nagaa waliin jiraachuu jira. Waan walitti bu'isu sun raawwatee iyyuu hin fakkaatu yeroo ammaa kanatti namni qe'ee isaatti deebi'ee akkuma duraan waliin jiraachaa jira. Amma baay'een hojjetamee jira namoota buqqaan san bakkatti deebisuudhaaf dhaabbileen garaagaraa gargaarsa kennanii jira mana ijaarameefii jira manni jireenyaa midhaanis kennameefii jira haala gaariirra jira amma rakkoon hin jiru uummanni duraanillee walirraa fuudheera ammas walumarraa fuudhiisatti jira rakkoo hunda walumaan qooddachuutti jira waan ta'eef amma tiitichi jidduun bahu jedha Gujiin jaalala guddaa yeroo ibsu nu lamaan jidduu tiitichi hin bahu Gedoof Gujii tiitichi jidduu isaanii hin bahu kan jedhu qabaanii uummati kana keessa jira jechuudha. Siisee Taaddasee jedhama. Bulchaa aanaa Gadabii jedhama. Wanti amma jiru jechuun akka malee gaariidha. Yeroo jalqabaa sanatti wanti jiru akka malee nama gaddisiisa. Tahaa ta'uu amma naannoo lachuu haala gaariitiin jira. Keessaanuu inni ji'oon bakkee babacaatiin dhuftee gara keenyallee mina ijaarsiisaan midhaan warroota buqqaaneef kana kennisa gubbaa jirti. Wanna uffatanullee achiin booddee horii lukkuuwwan hoolaa kana fa'aa kennisa gubbaa jiraanii haalli amma jiru shaggaadha wanti jedhee qaba. Gareen sabaa himaalee sagantaa kana daawwachuudhaaf gama godina Geediyoo aanaa Gadabitti imaleetiin hin turellee waliin jireenya hawaasaa gabaa waliinii ba'uu ollaa soddoonni jiraachuu rakkooleen kanaan dura wal waraansaaf geesseetiin hin ture araaramaan fixachuu isaanii diinagdeen manca'eetiin hin turellee deebi'eetiin akka utubamaafiitiin hin jiru hawaasa naannichaarraa odeeffateetiin hin jira. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Geediyoo Dillarraa. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a 2:30 jalqabee hanga sa'a 3tti wixataa hanga jimaataatti qophii afaan Oromoon dabarsu asirratti raawwata. Qophii boriitiin walitti deebina. Nagaatti bulaa. Amma sagantaa afaan Amaaraatu itti fufa.